Mee takkana dhaggeeffadhaa. Kutaa keessatti yeroo barataan tokko gaafii herregaa ulfaataa ta'e daqiiqaa muraasa keessatti hojjetu fidu ilaaltanii inni uumamaan dhalootaan herregatti cimaadha, ani garuu herregaaf hin uumamne jettanii addanii beektu. Sammuu keessan inni dandeettii addaa qaba, ani garuu dadhabaadha jedhee isin amansiisee beeka. Har'a icciitii guddaa tokko isiniif hima. Herregni dandeettii dhalootaan miti. Namni herregaan cimaa ta'e tokko sammuu addaa waan qabuuf osoo hin taane qajeelfama tapha herregaa waan bareef qofa. Herregni akka histirii yookaan ji'oogiraafii barumsa sammuutti qabatan miti. Herregni akka biskiliitii oofuu yookaan bishaan daakuu dandeettii harkaati. Rakkoo barattootaa baay'ee maatisiin akka barumsa dubbisanii sammuutti qabatanitti ilaaluu isaaniiti. Garuu herregni bifa kanaan hin hojjetu. Yoo har'a qabxii keessan gadi bu'aa ta'e sababni isaa isin wallaaloo waan taataniif osoo hin taane karaa sirrii dandeettii kan itti gabbifattan waan hin qabneef qofa. Viidiyoo har'a kanaan sodaa keessan gara ofitti amanamummaatti, dadhabina keessan gara jabinaatti waliin jijjiirra. Rakkoo isin waggaa baay'ee herrega irratti qabdan waliin furra. Maloota saayinsawaa dandeettii herregaa keessan dachaadhaan dabalan isiniif hima. Osoo gara maloota kanaatti hin deemin viidiyoon kun barattoota herregaa hin danda'u jedhanii abdii kutan hunda bira akka ga'uuf laayik gochuu hin raaffatina. Qophii yoo taatan icciitii barataan hundi itti fidu waliin haa ilaallu. Mara tokkoffaa bu'uura kee ijaar. Mee gaaffii salphaa kanaan haa jalqabnu. 10 hir'isuu 2 baay'isuu 3 meeqa ta'a? Isin keessaa baay'een keessan deebiin isaa 24 isinitti fakkaateera. Yoo akkas ta'e rakkoon keessan herrega keessan miti, rakkoon keessan bu'uura keessani. Deebiin isa sirrii 4dha. Sababni isaas qajeelfama herregaa hoodimaas baay'isuun hir'isuu dura dhufa jedha. Beeksisa jechuun maali? Baay'een keessan herrega kutaa 9 hanga 12ffaa isinitti ulfaata. Garuu dhugaan jiru kaalkuleeshinii salphaa kutaa 7 fi 8 keessatti barachuu qabdan waan dagattaniif herregni akka gamootti ijaarama. Wantoota bu'uuraa ati adda baastee beekuu qabdu. Tokkoffaa qoyyama bu'uuraa, heda'uu, hir'isuu, baay'isuu fi hiruu irratti cimaa ta'uu qabda. Keessattuu mallattoolee negeetiivii fi poozitiivii yeroo walitti dhufan, fakkeenyaaf negeetiiva 5 hir'isuu 3, negeetiiva 5 baay'isuu negeetiiva 2 fi gaafilee kana fakkaatan irratti shakkii tokko qabaachuu hin qabdu. 2. Lakkoofsa salphisuu yookaan simplification. Firaakshinii fi deesimaalii akkamitti akka salphisu tokko gara tokkotti akkamitti akka jijjiirtu baruun herrega aljeebraa jedhamuuf motora siif ta'a. 3. Property of number. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko 0 yoo baay'ate maal ta'a? 0 yoo hirame hoo? Qajeelfamoota xinnoo kanneen yoo gaafii ulfaataa hojjetu akka waan shoortikatis isiniif ta'aniiti. 4. Himoota gatii ta'a keessa jiru salphaatti furuu danda'u. Mee akka fakkeenyatti isin kutaa 11ffaa barattanaa jennu herrega kutaa 11 boqonnaa tokko keessatti waa'ee inverse relation ni jira. Inverse relation jechuun immoo hima sii kenname keessatti gatii ta'aa fi yaa iddoo isaa wal jijjiiruun achiin gatii yaa furuuf rileeshinii tokkoof inverse isaa argatta jedhamtee baratta. Tole amma mee rileeshinii kanaaf inversiin isaa kam ta'a? Gaafii keessan hojjechuuf inversii akkamitti akka argamu beekuun qofti gahaa miti. Beekumsa kutaa 7 fi 8 keessatti baratte sun akkamitti gatii ta'a yookaan gatii yaa shallagdee akka argattu baratte sun beekuu qabda. Herregni gaafii guddaa tokko gara gaafilee xixinnoo beezikii ta'anitti gabaabsudha. Yoo xixinnoo sana beekte inni guddaan sun salphaa sitti fakkaata. Barataan herregatti cimaa jedhamu barataa qajeelfama xixinnoo kanneen fayyadamee isa guddaa sana furuu danda'udha. Kanaafuu barnoota kaleessatti deebi'iitii simple maatisii mirkaneeffadhu. Herregni gubbaa jiru advaansed maatis akka bishaanitti siif dhangala'a. Yaadadhu namni gamoo dheeraa ijaaru dura lafa isaa gadi fageessee qota. Mala lammaffaa furtuu sirrii balbala sirriif. Mee yaadaa furtuu baay'ee harkatti qabattanii jirtu garuu furtuu kutaa keessanii kam akka ta'e hin beektu. Furtuu qabaachuun qofaan balbala ni banta jechuun miti. Formulaan herregaa hundi akka furtuutti. Barattoonni baay'een formulaa sammuutti qabatu garuu yeroo gaafii dhiyaatu formulaa kam akka fayyadamanii gaafii sana hojjetan adda baasuu dadhabu. Rakkoon keessan maali? Formulaa akka waan seenatti sammuutti qabattu. A² + B² = C² jettanii dubbistu garuu formulaan sun maaliif akka tajaajiluuf yoom akka fayyadamtan hin beektu. Gaafiin yoo ulfaatee dhufe furtuun keessan balbala isiniif banuu dida. Akkamitti formulaa itti fayyadamta? Understand the way. Formulaa tokko sammuutti qabachuun dura inni maaliif akka tajaajilu bari. Fakkeenyaaf formulaa kun triangle qofa moo kan biroos ni ta'a jedhii of gaafadhu. Lammaffaa maaltu kenname? Gaafii yoo dubbistu wantoota siif kenname gadi baasii barreessi. 3. Furtuu filadhu. Wantoota isiniif kenname irratti hundaa'uun formulaa kamtu isa kam waliinidha jedhii filadhu. Gorsa koo formulaa nootii kee irratti barreessite sana akka diikshinarii yookaan galmee jechootatti gogaatti hin ilaalin. Gaafii tokko yeroo hojjettu formulaa kamtu kanaaf deebii naa fidaa jedhii of gaafadhu.
Foormulaa sammuu kee keessatti suuraa visualize uumuu qaba malee lakkoofsa gogaa qofa ta'uu hin qabu. Furtuu sirrii yoo filatte balballi herregaa hundi siif banama. Mala sadaffaa herregni iskiliidha malee naawuleejii miti. Mee takka yaada akkaataa biskiliitii itti oofan kitaaba irraa dubbistee sana booda biskiliitii irra teessee kallattiin oofuu ni dandeessaa? Akkaataa bishaan itti daakan viidiyoo yuutuubii irraa ilaaltee galaana keessa lixuun daakuu ni dandeessaa? Herregni akkuma bishaan daakuuti. Kitaaba dubbisuu fi barsiisaa yoo hojjetu ilaaluun qofa herrega nan beeka jechuu hin danda'amu. Herregni beekumsa sammuutti qabatan miti. Inni dandeettii harka keetii fi sammuu kee walitti hiruudha. Sammuu keessan maashadha. Akkuma namni ispoortii hojjetu jiimii deemee maashaa isaa ijaaru, isinis herrega hojjechuun maashaa maskilii keessan ijaartu. Yoo guyyaa hin hojjetin dandeettii keessan ni laafa. Akkamitti shaakaluu qabdu? Fakkeenya tokkoffaa active practice. Barsaan gaafii tokko boordii irratti hojjetu deebii isaa kooppii hin godhin. Mana deemti gaafii sanuma deebisee hojjedhu. Yoo dhuunfatti hojjechuu dandeesse siif galeera jechuudha. Fakkeenya lama variety. Gaafii bifa adda addaan dhiyaatan hojjedhu kun dandeettii problem solving keessan gabbisa. Fakkeenya 3 teaching others. Icciitiin hunda irra caalu waan barate hiriyaa keetti himi. Hiriyaa kee yeroo maaliif akkas ta'e jedhee si gaafatu sammuun kee deebii barbaaduuf dachaadhaan hojjeta. Namni nama barsiisu ofii isaatii dachaa lama barata. Herrega guyyaatti sa'aatii 5 qo'achuu osoo hin taane guyyaan daqiiqaa 30 qalamaa fi waraqata qabachuun shaakaluudha. Herregni dukkana sitti fakkaatu yeroo ati qalama keessatti ooftu ifa siif ta'aa deema. Yaadadhu herrega dubbisuun entertainmentiidha. Herrega hojjechuun garuu educationidha. Hanga ammaatti herregni beekumsa qofa osoo hin taane dandeettii akka ta'ee fi akkamitti akka shaakalu dubbanneerra. Garuu icciitiin hunda caalu tokko jira. Guyyaa tokko onnattee sa'aatii 5 hojjettee sana booda torban tokkoof kitaaba yoo cufte dandeettiin keessan ni bada. Hunduu kan milkaa'u yoo walitti fufiinsi consistency jiraate qofadha. Baay'een keessan qo'achuun motivation eeggattu. Fedhiin qo'achuu koo yoo ka'e herrega sa'aatii 3 nan hojjedha jettanii yaaddu. Garuu fedhiin dubbisaa akka qilleensatti har'a jira boru hin jiru. Icciitiin barattoota cimaa motivation osoo hin taane consistency dha. Guyyaa tokkoon gaafii 50 hojjechuu dhiisi. Guyyaan gaafii 5 qofa qulqullinaan hojjedhu. Herregni maashadha. Maashaan ispoortii guyyaa tokkoon hin ijaaramu. Walitti fufiinsa guyyaa 30tu jijjiirama dhugaa fida. Yaadadhu small steps every day lead to big result. Barattoota maloonni 3 haara ilaale kunniin bu'uura kee ijaaru. Viidiyoon kun barattoota herrega nan sodaadha jedhee hunda bira akka ga'uuf Telegram gruupii fi sooshaal miidiyaa barattoota irratti sheer gochuu hin dagatina. Anas na jajjabeessuuf viidiyoo kana laayik gochuu hin dagatina. Chaanaalii kanas sabskiraayib gochuun miseensa ta'uu keessan hin dagatina. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti jabaadhaa shakalaa galatooma.